hirmaattan nurraa qooda fudhattan bakka jirtan maratti daawwattoota keenya mata dureen nuti har'a qabannee jirru seenaa keenya keessaa hammam quba qabdu seenaa keenya keessaa hammam quba qabdu yeroo isiniin jennu namni tokko yoo kaleessa hin yaadatin har'a keessa akkatti jiraatu hin beeku yoo kaleessa hin yaadatin gara fuulduraatti eessan dhaqa jechuu hin beeku namni tokko yoo kaleessa keessatti of barbaade har'a keessatti of argata nama har'a keessatti of argateetu bor bakka dhaqu beeka seenaan akkaan barbaachisuu ta'uu isii keessatti namni tokko yoo seenaa kaleessaa to'ate malee seenaa gara fuulduraatiif gahee gumaachuu hin danda'u. Kanaa jecha mata duree kana filanne nuti yoo rabbi jedhe insha Allah seenaa kana hunda yoo himuu baanne hunda immoo hin dhiifnu irraa isiniif ibsina hammuma danda'ametti mata duree isaa keessa deddeemneeti keessaa ijoo utubaa sii keessaa fuunee funaannee yaada kuufnee baafnee buufnee isiniin keenya nu daawwadhaa isiniin jenna. Egaa kan seenaa kana nu dhiyeessu keessummaan asna biratti argamu Ustaaz Ahmadiin Jabali. Ustaaz Ahmadiin Jabal barnoota keemistiriitiin Addis Ababa Yuunivarsiitiidhaa digirii jalqabaatiin yeroo eebbifamee ba'u kan lammaffaatiin akkasuma maastireetii jechuu kooti maastireetiidhaan barnoota filoloojii qormaata barreeffama duraanii keessatti qo'annaa inni godhee ittiin gahee inni ittiin eebbifame keessaayi akkasuma keessatti garuu kana hundarraa shoorri inni har'a taphataa jiru alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin galannee haga hoo umrii isaallee rabbiin nuuf dheeressu daawwattoota keenya du'aa nuu gootaniif kana yeroo isaanii fi gaafii keenya jalqabnu seenaan maalinni seenaa jechuun maaluma jechuudhaayu yoo har'a keessatti yeroo ammaa kana keessa namni waan ilaalu waan dhaggeeffatuun ala barreeffama qorachuu keessatti barreeffama dur eessa ture jechuu keessatti har'a eessa arganna jechuu keessatti namni hattaa isuma barreeffameellee dhaqee bira gahee dubbisuu dhabuun jira gama tokkoon immoo gaheen afaanii shoora guddaa taphatee jira. Gahee afaanii yeroo jennu yoo ka'ee afaan Amaariffaa qofaan kan barreeffamu ta'e namni afaan Amaariffaa quba hin qabne gahee dubbisuu isaa waan afaan Oromoffaatiin baay'ee qopheeffamaa hin jirreef qopheessaa baay'ee waan hin arganneef hin argatamu inshaAllah waan hin arganneef jecha wanni akkasii kun dhiphina namoota keenyaa fi seenaa walitti fiduu keessatti shoora ofii danda'e qaba. Egaa haasaa kan koo utuun hin dheeressin amma gara gaafii kootiittan isinii naannaa daawwattoota keenya. Gaafiin kan koo inni duraa jazakallahu khairan baga asittiin argamte Ahmadiin Jabal. Gaafiin kan koo inni duraa Ahmadiin Jabal kitaaba kana alhamdulillahi rabbil alamin akkuma beekamu jaarraa 15 jalqabee hamma jaarraa 17ffaa keessatti seenaa biyyattii kana keessatti hojjetame ijoo dubbiisii as keessatti walitti funaanee nuun ga'eera alhamdulillahi rabbil alamin bu'aa bayii inni qabu tabba gaara ardii qotuu inni qabu rabbumaaf nama kitaaba kana barreessee fi namoota kitaaba barreessuuf gala. Egaa amma gara gaafii kootti yennaan isaanii deebi'u seenaadhuma jechuun maal jechuudha? Seenaadhuma jechuun yeroo seenaadha jennu maal jechuudhaan uummataan ifa goona inshaAllah isaa kan baasirrana jedhama. Khayr bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam seenaa jechuun damee saayinsii keessaa tokko qorannoo uummata irratti uummanni haala kamiin jira haala kamiin deema hawaasa qorachuu keessatti saayinsii adda addaa jira. Damee hawaasa qorachuu keessaa tokko seenaan of danda'e kan jiru. Seenaan waan inni qoratu waan kaleessa dabarfate waan kaleessa ta'e deemee waan kaleessa argame keessatti dudubbitti deebi'ee ragaa adda addaa jiru waan uummanni afaaniin dubbatu waan barreeffamee lafa jiru kaleessa maaltu ta'e kaleessa maaltu argame kaleessa maaltu dabarfate kan jedhu haqiiqaa isaa baruudhaa qorannoo gaggeeffamu jechuudha. Kanarraa kaanee seenaa jechuun wanna kaleessa dabarfate wanna ta'e wanna gara fuulduraatti dhufu akkatti barru waan hadha jiru akkatti fahamnu waan kaleessa ta'e haqiiqaa isaa baruudhaaf qorannoo gaggeeffamu jechuudha akka saayinsiitti jechuudha. Jazakallahu khairan. Maashaallah seenaa jechuun
yoo ka'ee hamtuu kaleessa dabarfates gara fuulduraatti irraa of eeggachuudhaaf kanaaf nama jazaakallahu khairan. Islaamummaan gahee seenaa keessatti waa'ee seenaa keessatti maal jedha walitti dhufeenyi isaa booddee haasofnu iyyuu Islaamummaan waa'ee seenaatiin maal jedhee jira seenaa fi Islaamummaa yeroo walitti fidnee ija sanaan ilaalle. خير إن شاء الله أولا إسلام ما كيستي سينان بك قد قبا قرآن يرول إلى اللو قرآن كيستي ولكات كان لهاتو وكان هركة سجر هركة توك واي سينا دبتا واي سينا كليس دبر فتكيسا رسولوني أددا حالك من دبر فتاني حالك من دعوات تراني نموني ور مشركا را ور كافرا را موتمان أددا دبر فتي مال تري كنجد قرآن كيستي سينا دبتا واي موسى رباي ستكاس واي نبي إبراهيم ستفيد واي فرعون فدا واي قارون فدا واي ورا أمة أددا فدا أمني خيري وجتو مال تأي مال أرجت كاتمان سا كنجر فدا أمني مو شريد لغو مال تكون من كنجر بلنا فدا سينان قرآن كيست بلنا نبت نجر سينا كان كيست فكين يا ربي رسول ربي صلى الله عليه وسلم ماجر وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك سينا أمة رسولوت دراك كان هند كان ستهمنو سينا هما فايدة ساس ولين هما يجوا ما نثبت به فؤادك قلبين كأمنتا إسلام مارد أكن جباتي قد أبتوف سينا كان ستمنا هي وكذا دارت سينا كاسا سينا نبي يوسف دبتا أخيرا رتي نما فهمي كبو نما وابرتو سينا كان كيست بروم سجراجا بكا دارت سينا باي دبتا حديث كيستس رسول ربي صلى الله عليه وسلم كان رجل من قبلكم من بني إسرائيل جلاني هاسا تكفيدو سينا تكو نميتشكون سينا إسرائيل بني أمة إسرائيل كيسا نما كسيتوري خيري كان دلقي كان قول نمي شري كان تأي حالا كان انجداني وان كليس دبر فتكيسا فيدني أمة الرجل برسيسو جو حديث كيستس سينا باي يجر حديث كيستي نمي تكو كان تأي فكينياف نمشي تكو نما سجل تمي سجل أجي سيداني رسول الحديث عن ربط سينا سال حديث كيست تلالتو نمشي كون إيسا كان رجل من قبلكم وان كليس دبر فتيرا هربرم ساكتا أوف أفان سانيتي وانوتي ممف سينانسون سينا حقيقة أوبري سينانسون فايدا وانك بفنوتي مماجرة واي أصحاب الكاف دبت رب واي أمتا سينا كيست دبر فتن هند كاسي ماني سبب نساء كان الرابرم ساكار قطة مجالا أتشين كاسيو سينا رسولا سيرا قرأ أجر حياة الصحابة قرأ أجر أتشين بودا ورد فني سينا برار مالف أمنتا إسلام ابن حساق أكل كوفس أوروبات دب تربات ميل لمرتي أمتا أفو سينانكم برفمو كأمو كبجده سيرة الرسول جده سيرة ثاني كاي أتشين بودا علماء هندي كاجر مالف قرآن كيستي ون علموتا در دبر فتن نبيوتا در دبر فتن أمتا مؤمنة إرقسي دبر فتن بل لنا انكاسي تنبو داو رسول ربي صلى الله عليه وسلم أتو سانجرانو نموت دبر فتن هندا كاساني بروم سنو كننير أتشين بو دوان نفسك كبرنو سينان إسلاما كيستي بك كبتي سيراس كرا أجرا ولتلفينيا إني قابو كيساي أولا حديث درا ما درا سينا سينا تبري فمي ولو علمي انت ولا جرى قبل بريفه مسينا ولتنفيني اسلاما في سينان قابو جبيس ولافي اي مالي في تكفى نمي تكو يو سينا رسول برتي صلى الله عليه وسلم سيراسان يو حقيقات برتي دعوان كن اسر كاني استدمني تفسير غوتو قراتي سر تفهموا ابو نملا مالي في رسول لي جريني سان اكنا يوجته دعوارات مال أفانين واتقو دبچو جر هجر أموليسو جر على موليسان مالتو قنمين كان هندي ولتسوبامي زينا كيست أرغيتچو أكات إجار رسول أرغيتو أكات إسان الرابرتي سينا كيسا وادنوم بروم سجراچو أنا فو سينا رتت يفنان قدما تاريخ رتت يفنان قدما حالا كان سيراساني بلنا برسي سورة يفنان قدما صحاباني رسول الله كم تورن جلني وقافتا تورن أكم تورني كيست سينا جرا بروم سجرا حديث جرا فقه الجرا ولا نو كيس جرا شو حقيقة مو يولال له وني كليسة دبر فتة سينا وني تا دبر فتة هندي وان سينا تاي أشي كيسة هندي نو جرا ما شاء الله سينان تو كو غوچا وتم سينان غوچا وجتم سينان إيساتو جتم سينان إينيتو وجت سينان
yeroo jennu achi keessatti of barbaaduudhaa fi akkuma Ustaaz Ahmad Jabal jedhe daawwattoota keenya seenaanoo maaliif barbaachise fakkeenyaaf seenaan dubbachuun nama hubachiisus haa ta'u barreeffamaan kaa'us haa ta'u akkuma kunuwatu kitaaba adda addaa irratti barreessite kitaabni kun qophii lamaffaan qophaa'eera. Dhumaa jira. Qophaa'aa jechuun wayii asirratti ergaa wayii dhageenyatu agarree turre. Dhumaa jira inshaallah. Inshaallah rabbis na gargaara. Seenaan maaliif barbaachise? Seenaan maaliif barbaachise? Barreessuun maaliif barbaachise? Uummata hubachiisuun gaheen seenaan kun qabu ilmoo namaatiif hunduma ilmaan namaatiif maali? Inshaallah. Seenaan faayidaan isaa baay'eedha. tokkoffaa ayaan quraanaa sila kaasee wakullan naqussu alayka min anbaa'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'aadaka jedha. Amantaa islaamaa keessatti akka ati sabaata argattu akka ati istiqaama argattu akka ati jabaattee dhaabbattu seenaa kana sitti himnee jedha. Namni tokko ala seenaa qara'ee ala seenaa dubbise ala seenaa qoratu kaleessa maaltu dabarfate maaltu akkan bakka amma jiru kanatti argamu maaltu sababa ta'e irraa barta. Namni hundinuu kaan gahee guddaa kan qaqqabe jira kan mu sanaa gadi kan jiru jira. Maaltu biyyi kun akka biyyatti ta'u ummanni muslimaa akka ummata muslimaatti ta'u akka dhuunfaattis maanni sababni akkan har'a bakka argame kanatti akkan argamu kan godhe maanni kan jedhu irratti deebiin isaa seenaa keessa jira tokkoffaa. Lammaffaa yoo seenaa baratte namni tokko fakkeenyaaf tokko ilmoon tokko abbaa isaa beeka eenyummaa jaraa beeka seenaa jaraa beeka namni tokko immoo abbaa ofii hin beeku eessa akka dhufan hin beeku gosa jaraa hin beeku waa tokko hin beeku. Namichi kun eenyummaa ofii irratti informationii guutuun qabu. Wanni beekumsi inni qabu gabaabaadha. Eenyummaa ofii irratti an akkana jedhee dubbachuu hin danda'u. Ofumaa isaatu hin beeku namni biraa isaa baruu miti ofumaa isaatu eenyu akka ta'e sirriitti hin beeku. Waa'ee ofii baruudhaaf nama eega? Ma abbaarra barta eenyu ofumaa an eenyuun jechuuyyuu namarra eegaa jira jechuudha. Kanaafuu maatii jira maatiin keessaa dhufan islaamummaa keessa yoom seenan islaamummaan akkamitti an dhufee muslima ta'e kamittan bakka kanatti argame eegan of bareen booda wanna jiru qofatu hin ta'in sanaan duras an hawarraan kaane yookaan lafarraa ana qofarraa hin jalqabne nama baay'eetu waa meeqa ta'e as argame an islaama ta'e islaamummaan kun haala amma jiru kanaan eenyu natti kenne eenyutu kana hunda keessa deemne kan jedhamu. Daawwattoota keenya inshaallah boqonnaa booddee isinitti deebina nurraan fagaatina nu eeggadha isinii. Gaadhanna rabbi bihismi galaala nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Risala Rasula facaasaa teenyu amma rabbiin nu kenne ammuma dandeenyu khayriirraa funaanne uummataan hageenyu waan gochuu dandeenyu dhiifnee biran teenyu karaan ittiin diinii kaddamuu dandeenyu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Deebinee daawwattoota keenya bakki nuti boqonnaa keenya dura irraa kaane seenaan maaliif barbaachise? Egaa wanni tokko namni tokko maaliif akka barbaachise wayii hin beekin waan tokko barbaaduu hin danda'u kanaaf inshaallah mee seenaan maaliif barbaachise dubbii duraatii wal qabsiifte barreessuun nama hubachiisuun nama barsiisuun seenaa akka barbaadamu gochuun maaliif barbaachise mee itti qabteeti uummata keenya. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Faayidaan seenaa baay'eedha irraa dubbataa jirra. Seenaa jechuun akkuma sila dubbanne seenaan faayidaan isaa tokkoffaa of baruudhaaf nu gargaara. Of baruun kuni an bakka har'a jirutti akkamittan argame biyyi kun biyyi keenya Itoophiyaan as akkamitti argamte biyyi biraa akkana jira isiin akkamitti akkas taate kana kan baruu seenaa irraayi namni tokko yoo of bare gara fuulduraatti gara makka deemu bara eenyummaa isaa diinal islaamiin akka muslimaatti amantaa kana qabannee jirra. Amantaan kun akka as nutti gahuutti eenyutu gahee qabate eenyutu gumaacha adda addaa argamsiise maaltu dabarfate kan jedhu kana nama amantaa kana eeguu irratti nama meeqatu waan meeqa ta'e dabarfate irraa barra. Lammaffaa akka ummata muslimaatti hawaasni kun akka ummata Itoophiyaattis kaleessa abbootiin keenya akaakayyuun keenya sochii godhaniiru amantaa laalchise waa'ee biyyaa laalchise waa'ee jiru keessattis haa ta'u wanni jarri dalagan keessa dogoggorra jarri dalagan ani irraa hadha barumsa argadha. Jarri dogoggoree ani immoo sana baree jarri waan gaarii hojjete irraa barumsa arganna yoo dogoggores akka dogoggoroo sana keessa nun buune wanni irraa banannu kana kan biraa ummata biyya tokko yoo laalte ummata kana kan walitti qabsiisu seenaa malee wanni biraan jiru fakkeenyaaf ummanni Itoophiyaa hundinuu yoo seenaa Itoophiyaa waa tokko waliin barre
information hin qabaanne hin qoranne hin dubbifne ittiin himamne maal ta'a jechuudha nama adda addaa taane jechuudha wannumti walitti nuu qabee jiru akka biyyaatti seenaa kaleessa dabarfatee yaadni keenya tokko walitti dhihaatee walii gallee deemuus kan dandeenyu wanni kaleessa jiru yoo barreesse jechuudha kaleessa abbootiin keenya akkana ta'anii haala kanaan socho'anii jechuu irratti faayidaa guddaa qabu seenaan wadanuu nama barsiisa barumsa seenaa keessa Lamartine namni jedhamu falasfaan tokko maal jedhe history teaches everything including the future jedhe seenaan waa hunda barsiisa waan gara fuulduraa dhufu wajjiniin jedhe maaliif kaleessa waan ta'e yoo barre har'a maaliif as argamne barra waan kaleessaarraa waan har'aarraa kaane boru maal ta'e dhufaa kan jedhu tilmaamuu dandeenya jechuudha informationii sochiin amma jiru kun gara kam deemaaraa kan jedhu nu mul'isa seenaa namoonni to'achuu danda'an yookaan seenaa harka ofii namoonni galfachuu danda'an ummatatti waan jarri barbaadan himu namnis maalirraa ka'ee yaada warri siyaasaas haa ta'u warri hawaasaas haa ta'u waan biyya kanaa yaada kana eessaa fuudhanii qabaatan seenaa biyya kanaa waan dubbisan irraa waan itti himan irraa waan mana barumsaatti baratan irraa yaadni kun kanarraa ka'a jechuudha yoo seenaa dhabde maalirraa kaatee socho'uu dandeessa kanaafuu dirqama jechuudha quraana keessatti waa'ee nabii adda addaa rabbiin ala dubbatu ana qofaa miti daawwanna kanarra kan jiru namoonni baay'een akka koo sochii socho'anii wanni jara qunnamee wanni anatti dhufe haaraa miti wannuma jara qaqqabe kan jedhu kana bal'inaan irraa barra jechuudha seenaa kanarraa faayidaan isaa hedduudha gabaabina ibra wanni irraa hubatuu fi amma seenaa kaleessa wanti nuti arra seenaa irra argame keessattis wanni nuti seenaa dukkaneessaa seenaa godaannisa qabutu jira seenaa godaannisa qabu yoo hojjetamee jiraate gara fuulduraatti godaannisni sun akka inni lammaffaa bakka godaannisa duraanuu jiru irratti dhimma deessine taasisuudhaaf godaannisaan hin wal'aanamu lakkee akka biraatti okay jazakallahu khair damee seenaa keessatti hanga yoonaa maaltu hojjetamee jira biyyattii kana keessatti damee seenaa keessatti musliimoota seenaa musliimoota Itoophiyaa tiin yoo wal qabannee jennu biyyattii kana keessatti biyya keenya kana keessatti ga'ee maaliitu gumaachamee jira. Ka'e inshallah asirratti wanni dubbataaru maaltu hojjetameedha seenaa kana barreessuu irratti kaa'uu barreessuu irratti amma maaltu ta'ee gocha ta'ee miti. Naagaleedha. Maaltu ga'ee kanatti maaltu gumaachamee ture amma namni seenaadha yeroo jedhu fakkeenyaaf amma jira dhakaa falatee dhakaa irratti barruu kaa'ee seenaadha madda seenaati bara isaatti barreeffamee jira. Inni sun ga'ee keessaa tokko. Ga'ee sana keessaa tokko amma taarika Itoophiyaa keessatti taarikni Islaamaatiin wal qabatee jechuudha. Taarika Islaamaatiin wal qabatee maaltu hojjetamee jira. Barreeffama waan isaa ta'u maaltu argamee jira maaltu kaa'amee jira dokumentii godhamee maaltu lafa jira. Maaltu gumaachamee jira. Awwalan seenaa barreeffame sila kan dubbanne Ibnu Hisaaq Siiratu Rasuul jedhee kitaaba inni kaa'u keessatti Rasul seenaa Rasulaa yeroo dubbatamu taarika isaanii yeroo dubbatamu waan Itoophiyaadhaan waan biyya kanaa wal qabatu waan hijiraadhaan wal qabatu achi keessa kaa'amee jira. Jimboodas kan afaan Arabaatiin namoonni biyya alaa barreeffan dubbataa jira. Jimboodas Ibnu Hishaam Siiratu Rasuul kan jedhamas kitaaba barreesse keessas jira. Tabariinis taarika Rasuul wal Muluk kan jedhe kitaaba kaa'e keessattis waa Itoophiyaa dubbatee jira. Akkasumas hadiisa adda addaa keessa dubbattus seenaan kun karaa sanaatiinis numa dhufa. Sanaan alas yeroo as dhiyaannu Ibnu Khalduun seenaa Yemen yeroo dubbatu warri musliimni Itoophiyaa waan jara hojjetan kaa'ee jira. Achiin boodas namoonni adda addaa kan akka ga'ee gumii musliimoonni taphatan keessaa awwalan kitaabatti haala kitaabaatiin kan kaa'ee yaada kanarratti socho'e keessaa tokko Al-Umariidha. Al-Umarii namni jedhamu barreessaa biyya Misriiti biyya Gibxii nama ta'e kitaaba baay'ee barreessee jira. Kitaabni sun Masaalikal Absaar fi Mamaalikal Amsaar kan jedhamu kitaaba kana keessatti Itoophiyaa keessatti mootoliin adda addaa mootummaan Islaamaa biyya kana keessatti akka jiru musliim sulxaanii jedhamee kan barreeffamu waa'ee seenaa jaraa maqaa jaraa eenyummaa jaraa akka jiru bal'inaan isatu awwala kaa'e. Kana booda hijiraa akka lakkoofsa hijiraatti 836tti hajjii namni dhaqan Al-Maqrizii jennaan nama Misriiti. Hajji irratti warra hajjaajoota Itoophiyaa irraa dhufanii fi namoota hajjaajoota adda addaa seenaa Itoophiyaa irraa maal beektan jedhee interviyuu godhee fi kitaaba kaa'ee jira. Al-Ilmaan bi akbaari man bi ardil Habashaa min muluukil Islaam kan jettu seenaa Habashaa keessatti mootiilee musliimaa kan
biyya bulchaa jiran jedhee seenaa jara kitaaba xiqqaa kaa'ee jira. أحمد الكشكندي صبح الأعشى كان جاء كتابة كأجرا كتاب سنة كيسة سنة إثيوبيا دبتا واي مسلمات كول قبتو كسمس عرب فقيه نمجد أمي بيكموس سنة إمام أحمد بن إبراهيم الغازي كان أحمد جران جد أمي رباية كان بيكمو سنة سا رحمه الله سنة سا بلنان وجنين ديمي وان سوتشي ساهون دما كتابة كأجرا سنة بودس عربي فار أني جرا كل ترب فاكستي ambaasaadara yamanii ta'ee kan biyya kana dhufee as Faasiledas Simbira Ahmed Al-Haymi nama jedhamu jira Siiratul Habasha jedhee kitaaba kaa'ee jira sochii deemsan Yemen irraa ka'ee Habashaa yookaan Itoophiyaa dhufee waan argee walitti kaa'ee jira akkasumas afaan adda addaatiin afaan Ingiliffaa irraa kaasee afaan Xaaliyaaniitiin afaan adda addaatiin wanni barreeffamee jira biyya keessa yoo dhufnu Arabiffaa irratti akka nama biyya alaa irraa jechuukooti Arabiffaa irratti صادق باشا نمجد أمو رحلة الحبشة جده سلطان عبد الحميد سلطاني أوتومان إمباير عثماني تركي رت خليفة كان تريشولا موتما عثمانية كيست إرجمان صادق باشان بيجانا في وان أرجرا رحلة الحبشة جده كتابة كأجرا كتاب نسون اسمه تنفهم إجرا كلا بيجا كيست سيولا له نموني أدلة متى بيجاتين متى بيجاناتين إسلامي واهي إساني هم يونا أمتا أغتاني بيا علاتي كمبريسا أما سيمو كسمس لغة وكانيس أفان بيا علاتيني وكاني أفان عربي فاتيني أفان مكيني تأوجيني قروا أفان عربي فاتيني أفان عربي فاتيني ستو أفان براتيني ستو بيا تيكا كيساتينا ببريس إنجرو ألوتا بيا كيسانا بيا كيسانا ببريس إنجرو يوجراتي همم تجرا باجنان يو أرقم إيسا ترقم كتابة كيساتي رولالو الرقودان كتابان بريفامي عربي فعلا بريفامي يكنا كيستي كان بريسا توران شيكوتا عربي فادن داو كان مو افان عرباتين افان عدداتين عجمي كان جرب فكينيا فقوبين عربي لا افان تين بريفامي اماري فادا akkasumas arabii dhaan qubeen orobiffaa kan ittiin barreeffame haala kanaan haala ajamiitiin afaan hadareetiin barreeffame qubeen arabiidha haala kanaan barreeffamni adda addaa kaa'amee jira haramu marraa dirasiitu makanaatiin shi'irii wanta adda addaa kanaatiin jira kana keessatti akka sheekotni muftii daawud faayoo ilaalle kitaaba adda addaa kaa'uudha yaalanii jiru kitaaba sana keessaa tokko kitaaba seenaa adda addaa ilaalla akkasumas sheekh Muhammad Sadiq Muhammad Said Yahya namni jedhamu alima Gondari as Yohannes yeronni muslima fixu sana keessatti waan ijaan argan kitaaba kaa'anii jiru dhaqatanii nama Suudaanii dhaqee karaa irratti waan qonname hunda kitaabaan nama kaa'ee jiru jira akkasumas mootiilee adda addaa keessatti faffaca'ee kitaabni kun abbaa dhabee waan jiruuf akka qorannootti sirriitti qoratamee akka kitaabaattis maxxanfamee uummataa hin qaqqabne kitaabni hedduun library adda addaa keessa faffaca'ee jira kaan immoo ilmaan sheekotaa jira bakka adda addaa faffaca'ee taa'uudhaan wanni kun sirriitti qoratamee hin baane fakkeenyaaf kitaaba tokko irratti dhiyeenya kan hin argimanne afaan Oromootiin barreessuu irratti Abbaa Jifaar wanni isaan yaalaa turantu jira nama Cheeruulee jedhamtu akka lakkoofsa Awurooppaatti 1927 irraa amma 33 naannoo Jimmaa deddeebi'aa ture kitaaba afaan Xaaliyaaniitiin barreesse tokko irratti maal jedha sheekota ajajaa kakaasaa turan barreessaa qubee Arabiitiin afaan Oromootiin barreessaati waan durii kana kakaa'a jechuurratti yaaliin akka godhamaa jiru kitaaba san irratti dubbata Cheeruuleen akkasumas Abbaa Joobiris taarika Oromoo naannoo Jimmaa Muslimaa seeraa kaa'uudha barreessuudha yaalanii jiru jechuudha amma keessattuu yuunivarsiitiin Finfinnee fiilooloojiin qismiin fiilooloojii kun wanna kan irratti xiyyeeffannaa guddaa godhee waan hojjetaa jiruuf reefuma baramaa jira ergasii namni yoo jiraate illee reefuma qoratamaa waan jiruuf hedduutu argamaa jira akka kitaabaatti garuu maxxanfamee kan uummataa qaqqabe muraasuma jechuudha maaliif akka kitaabaatti maxxanfamuu dhabe abbaayyiin qabne moo wanni kun tokkoffaa abbaan qaba akkuma musliima Itoophiyaatti sochii dhumti jiru seenaas ta'u maal abbaa dhabee jira irra guddaan isaa lammaffaa namoonni biyya alaa fakkeenyaaf kitaaba gara 25 maaltu uummataa fi seenaa gargar fageessuu keessatti wanni jiru tokkoffaa seenaadhuma beekuu dhabuuni wanni kun faayidaa hin qabu jedhanii tuffachuufidha lammaffaa keessattuu sheekonni islaamaa sheekonni durii
sochii guddaa godhanii jiru. Diinii barsiisuu irratti gariin utuun beekin fa'i waan hojjetu qaba asirratti hamtan jedhee fi gaaf tokko biyya Itoophiyaa keessatti heer beerasabbii jedhanii dhiyeessani. Heer beerasabbii dhiyeessanii televizyiidhaan argee aadaa keenya jedhee uummanni qabeenaa waan jaartii dullatti wayitiyyuu beer beerasab tokkaayi yookaanis immoo bakka bu'aa sabaaf sablammootaa jedhamee kan dhiyaate achirratti akka mallattoo biyyattii akka mallattoo sanyii gosa sanaatti wanti isaan fudhatanii dhiyaatanii luuyii quraanaati. Luuyii quraanaa kana barreeffama quraanaa harfii quraanaa suuraan faatihaa irratti barreeffame yoo farqaa qabu luuyiin kun dheeraadha. Isaan suni taarika jedhaniiti miti kan isaan fudhatanii ba'anii fi maali mallattoo isaaniiti jedhaniitu fudhatanii ba'an. Ani garuu achirraa wayiin hubadhe akka amantiin ofuma isaatiifuu aadaa ta'e ture. Amantummaanuu aadaadha. Amantuma aadaa sana godhate uffannaa aadaa godhatee egalee akka naannoo garii keessatti amantiidhumaan alatti aadaan islaamaa biyya irratti akka haguuggannaa biyya Tigraay keessatti haguuggannaa islaamaa keessa jara irratti hafe haguuggannaa islaamaa keessaa achi hafe ba'uu hin danda'u dafee gadi dhiisu jarri akka aadaatti qabatanii haa jiraatan malee jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya insha Allah egaa sagantaan keenya seenaan waan inni ta'ee fi seenaan ga'ee inni qabuu fi maaliif ta'uu dhabeef maaliif ta'ee jira nuti jedhaa dhufnee as geenye waa'ee barreeffamaa ilaalchisee waan adda addaa ibsan nuu kenne egaa insha Allah har'aaf sagantaa keenya asitti xumurannaa sagantaa